Warri zakkoon du'ee furmaatee leencaa tolchitee warri jettan guutuun zakkoon hin duune. Zakkoo miila kanaan bakka inni jiru hin dhufe. Zakkoon fayyaa nagida qaba. Namni zakkoo du'e jettanii gammaddan guutuun keessanuu gammachuu teessan xiqqishoo if keessatti hambifadhaa, if booda deebisaa. Zakkoon dhiira nama laalaa akkanaatirraayis waa tahee lafa dha'uu miti. Tanaa mita tanarra guddootu isa lafaan hin dhoytu niin beeka. Waan hin beekuufiin abdii hin murinii if jabeessee isallee jajjabeessu jira. Saree eegee re'ee nyaatteetitti jecha kana siin jeen jira. Ammaas lama darra irra deebi'an siin jaa wallaahi. Gamanaanis witwit gamanaan jirtu nu wajjin hin jirtu. Jara dureen keessaa baate wajjin hin jirtu, mee bakka tam jirtaa? Nu wajji jirta moo isaanii hojii jirta? Nama ati hojii jirtu wallaalee arra badal arra wallaahi jisa ol baateeti. Zakko akkami dhalaan akkana si gooti jettaa sirraa nayne? Tokkoffaa duraa kana dhufee kimiyaa nu kaasi zakko barbaannaa jettee durobbaa kiyyatta afaan akkas jetta. Na dhufteeti arra ana ta dhalaa tanaa'uu na jajjabeessitaan sirreeg yoon firiin na dhufa jeetiin alatti siif gaxee jira. Kunoo ol baateeti harakaata faadii goota laal. Mee bakka itti booda antuun si laala egaa bakka takka hin teessu akkana qalaw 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 jetta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota Hidaayaatu. Firii maal jette isa? Ani durobbaa jeetiin si eegu jira. Odoo ati durobbaati dhalaan akkamitti akkas si gooti jette. Ati sammuun qabdu haa silaa sammuu qabaattee waan akkanaa tana yaaddu. Zakkoon sammuu sirra qaba, maaliif jettee na gaafachuu dandeessa. Maaliifin sammuu sirra qabaa jaa? Arra zakkoon furmaate darbisee taraa takka akkana darbu afaan siisaniin biyyee nyaachisee soddomma siisan irraa isa maa tokkoffaa maaliif irraa qaanfata? Yaartee obboleessaa ta'uu dura dhalaadhaa dhalatti harka hin laadhu isummaan haana dhoytu jee beekaa zakkoon laaffateef. Ilmi namaa hagguu wareegamarra jiru taraa takkaas ni laalatta, taraa takkaas nama laaleessa. Tuni ma'aruufa waan irraa zakkoo ansi tuffadheetiin jiraan jettu. Namni tokkoffaa duraa sammuun isaa muqaffalaa akka furmaatee ati goda ati seentuun si laala gaa. Ati namni hanga zakkoo kana takkaa si barbaadu sii hin jirre goda ati seentuun si laala. Ma akka saree eegee re'ee nyaatteetitti kana wit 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 jetta? Wallaahi bakka ati seentuun si laala. Zakkoo akkami dhalaan akkana si goote? Zakkoon irra ta goote dumaashii isaati. Ati boru hogguu kana si goote eenyuu si godhee siin jedhan akkana hogguutu laatte mee nama si barbaadu sanii ilaalaa. Arra waan biraa fixxee zakkotti dhaadatte. Zakkoon kanuma akka ashaangullitti olii gasi shufeeriyyuu ture san ilaala. Gamana witwit gamana qalaw gamana qalaw jetta. Badala zakkoo jajjabeessituu miti deebiteetti. Akkami dhalaan akkana si goote? Dura dhalaa miti akkas goote jaartii obboleessaati. Hammaattuus toltuus arra hamtuu taatus akka feete taatu arra ilmaan obboleessa isaa guddisu jirti. Ilmaan isiin guddisu jirtu sun dhiiga isaati. Tokkoffaa taatee ammas taniin isinii dhaamu, hordoftoonni warri zakkoon du'ee furmaatee leencaa tolchitee warri jettan guutuun zakkoon hin duune. Zakkoo miila kanaan bakka inni jiru hin dhufe. Zakkoon fayyaa nagida qaba. Namni zakkoo du'e jettanii gammaddan guutuun keessanuu gammachuu teessan xiqqishoo if keessatti hambifadhaa, if booda deebisaa. Zakkoon dhiira nama laalaa akkanaatirraayis waa tahee lafa dha'uu miti. Tanaa mita tanarra guddootu isa lafaan hin dhoytu niin beeka. Waan hin beekuufiin abdii hin murinii if jabeessee isallee jajjabeessu jira. Maaliif zakkoon waan akkanaa tana hangan takkatti hin laalu? Furmaates beekaan laaffateef. Maaliif beekaa laaffateef? Wanni tun dhalaadhaa isiinuu. Isiin ammoo furmaate ati zakkoo ajjeesee jetteeti lubbuu bakkaan dhabdee wurwur jechu jirta. Siin quba qaba akkaataa itti jirtus. Silaa lubbuu bakkaan dhabuu baattee bakka seentu dhabuu baattee deemteeti bakka juwaadeen jiru dhayxee bakka ijoolleen san jirtu dhayxee isaan laalta. Maay rakkinni kee beekaa zakkoon as hin bahini, zakkoon fayya qaba, hin duune. Obboleettii tiyya manaa maayettee hirriiban dhayi. Zakkoon nama wanni kana ajjeeftuu miti. Soddomman rasaasaa yoo itti fixxee'uu zakkoon nama duumi soddomman rasaasaa san isa keessaan baheeti si seena faaya taate malee bakka biraa dhawa isa keessaan bahee. Nama wanni kanaatuun ajjeeftuu miti zakkoon. Ammallee alhamdulillahi fayya qaba. Ani zakkoon fayyaa qabaachuudhaaf hedduu takka ammarraa takka gammada. Bese dammoo gudhaanii fi furmaateen zakkoo ajjeefte, furmaateen zakkoo ajjeefte jedha. Hedduu takka arrifadhe. Maaltu na rifachiise? Arra zakkoo malee nama tokko cinaa hin qabu. Ka akka obboleessa kiyyaatitti na bira dhaabbatu jee. Zakkoon obboleessaa miti, obboleessa meeqa caala. Maashaallahi. Bas namni kanaa kun maashaallah jiraachuun bareedaadha. Badala ka akka firii kun faan jiraatu firii. Maaliif kimiyaan akkana naan jettiin hin jiin? Jecha keetiin na aarseetiin jecha kana siin jedhu jiru. Akkami dhalaan akkana si gooti akkami jedhan? Sun dhalaa miti, jaartii obboleessaati. Firii jecha kiyya kanatti illee. Feetu aari feetu dhiisi, dhimma mataa keetiiti. Maalirraa hin jecha kana sii kaa'u jira. Arraba darana dhuftee kimiyaa mee Zakkoon maal tahe nu kaasi ni barbaanna, du'uus jiraatus ni awwaalla. Badala akkana jettee na dhuftaan see malee duutiniis rabbiin namaa fida, boodi hin duunee duru hin duunee, nu hundi aakhirri keenya du'uma. Badala na dhuftee akkana naan jettu miti, akka wanniidha. Akka saree eegee re'ee nyaatteetitti jecha kana siin jeen jira. Ammaas lama darra irra deebi'een siin jee, wallaahi. Gamanaanis witwit gamanaan jirtu, nu wajjin hin jirtu. Jara dureen keessaa baate wajjin hin jirtu, mee bakka tam jirtaa? Nu wajji jirta moo isaanii hojii jirta? Nama ati hojii jirtu wallaalee. Arra badala arra wallaahi disa ol baateeti. Zakko akkami dhalaan akkana si gooti jettaa sirraa nayne. Tokkoffaa duraa kana dhufee kimiyaa nu kaasi Zakko barbaannaa jettee durobbaa kiyyatta. Afaan akkas jetta. Na dhufteeti har'a ana ta dhalaa tanaa'uu na jajjabeessitaan sirreeq. Yoon firiin na dhufa jeetiin alatti siif gaxee jira. Kunoo ol baateeti harakaata faadii goota laal. Mee bakka itti booda antuun si laala egaa bakka takka hin teessu, akkana qalaw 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 jetta laala, guuta asii mul'achuu feeta, guuta achii mul'achuu feeta. Ammoo bakka feetee mul'adhu, Zakkoon jecha ati jettee dhiiftee jechi kee keetii miti, abbaa fedhe tahee ilma nama Zakkoon mataa isaatiif ilma namaatiif hin jiraatu, addunyaa tanarra mataa isaatiif jiraata. Na taateetis mataa kiyyaaf hin jiraadha. Maali gammachuu qabdaa firii Zakkoon akkaanii fi waa ta'uu feete muumee maal feete, dhugaa natti himi. Nama tokko hin sodaatini, gammachuu irraa qabdaa. Hin duune, Zakkoon ni jira. Ila amma Zakkoon fayyaa ni gida qaba. Furmaateen husii seentee taa'u jirti. Maaliif husii seentee taa'u jirti? Jawaadeen nan dhiisuu. Yookaan Zakkoon waa tahee. Firii furmaateen rabbiin alattuu si hambise konoo. Jawaadeen ibisiin yaa rabbi adda haa baasu jettee du'aa godhu jirtaami. Amma jawaadee biraayis deemte ala jirti. Fursaa bareedaa kana fatti fayyadamu kaa, carraa bareedaa arra Zakkoon sii fide kana. Isiin baate ala jirti, shaarra jirti, bakka jiraattuu rabbii beeka. Amma husii seentee taa'u jiraatte, waa barandaa jala dhokottee taa'u jiraatte, bakka jirti siif beeka. Bakka jirti siif beeka, dhaqi fursaa kana fayyadamii furmaatee hojii walii gali. Zakkoo du'ettee hin gammadin wallaahi. Zakkoo jechuun kanuma aduu rakkoo san hojii jiraattee Zakkoon hin fadhaa. Durobbaa kiyyaa jettee irraa wanni jechuu turte. Hayyee, arra durobbaa kiyyatte isa dura teessee maaliif na dhuftee ni barbaannaa naan jiin? Tokkoffaa aarriin asi qabuu kana, ammoo Zakkoon hin duune, ni du'eettee hin gammadin siifi fakkaataan akka keetiitii fi warri akka keetii guutuun keessanuu. Zakkoon fayyaa nagida qaba, alhamdulillah. Numa diramee ni fayyaa dirisiisee hangisan. Obboleessa waa beekeetiin rassaasni si seeneeti rassaasarraa meeqaan tan fayyee deemu jira. Diraa takkittii afleen jirte saniitu Zakkoo lubbuu baasa. Waan takkan gootu afleen isiin dirteen san maal jeen dhageenye, hoggu 7 na deebisii jeen Zakkoon. Ka odoo afleedhaan isiin dirtee jirtu. Namni yaanni namaa galuuf hangisanuu haa galu. Furmaateen goota. Furmaateen leencaa. Warri furmaatee jajjabeessitan guutuun keessan fashalamtan. Zakkoon hin duune. Zakkoo wanni kanaa hin ajjeeftu, ani niin beeka. Isinillee ni beektan akka zakkoo wanni kanaa tun hangan takka xurii qeensa jalaa takka isa hin miine. Maaliif isa hin miine? Inni kun nama jabaadha. Nama wanni kanaa tun miituu miti. Qaama isaa kanarra waa meeqaa jira? Qaama zakkoo kanarra. Aflee taraa takka dirteen, taraa takka dirtee, 10 dirtee, hanga saniif zakkoon hin du'u. Ni du'aa akkamin namni diramee du'amee rassaasni nuu sin ajjeesu, rassaasni nuu akka laafutti sin ajjeesu, si dhahee faana irraa kaatee takkaa miilli faan si miidhamee irraa fayyita malee, diraa taraa takka afleen garaa kan dirteef zakkoon akkamitti du'a? Muqaffalummaa keessanii fi yaada dhabuu keessan zakkoon du'ettanii kaanis alamarraa dhiichisa. Kaanis gammachuu bakka taa'u bakka if kaa'u dhaba. Wallahi ani yeroo gabaabduuf rifadhe, rifannaan zakkoo agarraa rifaatuun sunillee narraa kutte, alhamdulillahi zakkoon fayya qaba. Warri afaan battanii zakkoon du'ee moo yoom awwaalcha isaa nu garsiisan jettan guutuun, zakkoon fayyaa isaatiin dhufee isin dura dhaabbata. Hangisi hangisa hanga basiita. Amma mana hakimaa jira, ni fayya, as ba'a. Isin garsiisuu jiraanna waa hundaafuu zakkoo hin gammadina akkanatti hisaabaan ala waan takka hokkotee waan hin nyaanne gubattu kami, hokkoteen tun ibiddarra teesseetuma waa bilcheessiti, nyaata bilcheessu kana bari isin hin nyaattu, kabiraan nyaata, akkasitti hin gubatina waan takka keessaa hin qabne jecha. Mee warri furmaateen zakkoo hojjette jee gammadu. Juwaadeen gammachuun ni jira. Juwaadee maaliif gaafiin goon itti dheeytanii obboleessi kee du'e, obboleessi kee furmaateen ajjeefte maaliif jirtaa? Yaada akkamii jirtaa jettanii juwaadee gaafii gootanii, juwaadee furmaateen zakkoo akkana godhuu kanatti ati mabsuuxa ayii jettanii juwaadee maaliif gaafii hin godhinaa? Mee namni anaatu nama jee juwaadee jecha kana gaafii godhaa deemaa. Waan deebisaa inni isinii kan nu laala. Haa du'u obboleessi kiyya hin fadhu, haanarraa du'u hin jedhu juwaadeen jecha kana maaliif hin jenne? Hammaatus toluus obboleessi isaati. Arra du'aa jiru wali qaban eenyu namni arra Zakkoon du'e awwaalu Juwaadeedha. Maammee Caalaa ammaasoo eenyu Furmaatee tan akka dhiiraa if gootee harakaata Zakkoodhaan direettee Zakkoon ajjeessettee maqa seete Zakkoo ajjeesuun hayaata kee if dammaruudha yoo Zakkoon kaduu taateewu. Jarri kun guutuun Juwaadeen isin dhiisaa yoo Zakkoon achiin du'e Caalaa isin dhiisu, Maammee isin dhiisu, Furmaatee hin dhiisu. Furmaateen ta tokkoffaa duraa irraa gabaabsuu isiidha. Maaliif isii irraa gabaabsa? Obboleessa isaati. Hanga fadhe yoo jibbe Juwaadeen arra Zakkoo du'aan hin jaalatu wallaahi. Obboleessa isaati. Haanuma miidhee gahaa bira faa fidee azzabee tumuu malee du'a addunyaarraa galanii ubritti wal hin agarre hin jaalatuun. Warri tanaan jaalattan deemaatii bakka biraan dhaqinaa. Juwaadee gaafii godhaa, Juwaadee irra dawwalaadha. Obboleessa kee hin feetuuhii? Ma Furmaateen ajjeeftee maal taataa?